Jerajertu kabajam tota fi hordof tota channel YouTube Isaac Ibrahim nagenye kenya kan jala fi kan kabajada iddo jirtan tisin hada kabajacha har alli barnota ajaiba takka kan sinif kabadede yadde barnota har ake setika namoni online dan mallaqa dalagdan jechu da yero amantana online in mallaqa daragechun baye salpata e tijira bilbil ofi qofa fayedemu dan smartphone qofa fayedemu dan jechu da namoni online dan mallaqa hojjecha jiru kesafu yero amankana airdropi won jechu da kara telegram atin airdropi won mini api fayedemu dan jechu da mallaqa hojjeta jirtani kanafu namoni wan kan hojjetan akkemiti mallaqa Bybit irratti gurgurattan gara telegram waleti keessani dabarsu akka dandeettan isinitti argisiisa jechuudha video kun waan murteessaadha daawwadhaa isiniin jedha jalqaba namoonni chaanaala kiyya farataata yoo jiraatan subscribe gochuudhaan video tana eegala akkasuma like gochuudhaan video kiyya iddoo baay'eetti rokumandi akka ta'u naaf godhaa isiniin jedha amma kallattu magara video isin dabarsa. Haya masiratin ordofa ajal kabaratin mal gotani gara telegram kisani demtaniti telegram kisani ergabantani yechuda iddo jalqab telegram waleti kisani san control banatan sanbara sararota sadin gubba rakana kili gotani yechuda gara telegram waleti kisani demtani walet kanjedo rakili gotani bantani amma ka accounting kisani asbira jira wanti hundu yechuda amma ka toni kisani aspirat kili gotani yechuda ton address kisani waleti keessatti ton irratti galfachuu barbaadda waan ta'eef ton address irratti click gootanii samboodha ton coinin keessan as jira ammas biratti add crypto kaydu irratti click gootan jechuudha address keessan as bira fudhattanii your ton coin address is here jedha kunu akkuma argitan amma address kana copy godhattan jechuudha as bira you can mo photo kaastan jechuudha as bira ega kaastanii amma gara bybit keessanii deemtan jechuudha gara bybit waleti keessanii deemtanii balansi keessan kaachirra qabdan san ni laaltanii amma bybit kiyyabanii ergabane iddoo asset dukaane dhufeechuudha iddoo asset dukaane erga dhufee kunu balansin kiyyama dollar 27 suqalama sambod iddoo withdraw jedhu irratti click godhachuudha withdraw irratti yeroon tuqu jechuudha amma ka instruction as biratti naafida usd tin kiyyaz jira dollar kiyyachuudha jerqaba amfanningi ragara fanditti deebechu qabdoechuudha hala kan ergana dhufee amma adreti kiyyachuudha as biratti bakka margitan kanat adresi telegram waleti sanechada paste kodaychu adresi chasbratti samboda networki moten toni filadaychu da ton kajedurratti click gotani yoroba e toni filachu qobdani toni danio dabarstan resi nifsal batawante fi samboda garagadi kanat chechada mal filatani amounti filatani hanga dabarsu barbadan sanjechu da dollara hanga meka akka dabarsu barbadan sangalchitani ni achiboda confirm yetani jechu da jala aman withdraw yo jedun jechuuda bybit tin amma ka anarra hiriseti jira account ki yenarra dollar 27 kesa dollar tokko tuka wayna hambiseti kumargitan amma code asbaratti na ergechuuda code digiti jaha merkane fachuuda email kesa kesetti sinerga email kesa san bira demtan jechuuda email kesa copy godataniti iddo amma bybit sanitti yo debitan jechuuda asitti galcha sinin jeda asitti paste gootan jechuuda achi boda gara garite chuuda google authentication isin gafata isa kana mo aske sa batane chuuda google authentication app bantan je chuuda authenticator app ka jedamu tu jira isani bantane erge download godatani amma bybit namma chike satte ke hodi digiti ja isini erge jira chaada hodi digiti ja sani aske sa afutani copy gotani ti iddo duwa sanatti paste gotani je chuuda iddo kanatti paste gotani confirm yettani ni step isa baay salbada confirm yettani haluma margitan kanan withdrawal application submitin jeda submit ta tumurame ti jira chuuda ergame ti jira okay tani ni amma email kesan kesatti submit taun amma isini dufe ti jira kuno ana balance inarra murate jira dollar 25 tuqa way dabarte dollar 27 kesay chaada kana famma email address kesan bratti debitani yolaltan je chuuda bybitin email idani simbexe jira dollar hagana kana chuuda withdraw gotani okay mo basi gotani gara telegram waleti kesani ergitani jirtu jeda akuma argitan spiratti maqa kan ko ifsu dan je chuuda na risu akasuma accounti kamira takadar diverstan address ina masana hunda aspiratti detail information isini fide chuuda
kanaaf haala kanaatti fayyadama isiniin jedha. Waan isiniif hin galle yoo jiraate nagaafadha. Kanarraaf jenne kanuma horaa bulaa deebanaa guddaan isin jaaladha.